Asmi. Badee bade. Way jaalala kana akka nama godhaa jiru. Shooddi. Shooddi muzammiliin illee sii soqaa deebi. Ol deebi. Shooddi ol deebi. Asma. Asma bafataarii simi ol deebi takkatti. Takkatti oficha ol deebi. Asmaan faradoo nyaatan kennine ol deebi. Asma takkatti bicha ol deebi. Namni bishaan itti naqu bira hin jiru laata? Asma. Isin biyoo duutellee itti basa baattani banna wallahi billahi wanti daa'imattiin gandaa gaggabuun ooltu akkana wajjin bada. Hoo akkana wajji jiruun ni ulfaata, nama jaalatanii dhabanii miti, akkanatti kan nama jaalalleen isii bilookee miti, kuunuun ulfaata hoo akkanaan rab. Asma. Asma. Maqaa mubaarak musammaati. Oromoo akkam godhaan? Sa'aatiin dalagaallee naggeera, akkam godhu? Eessa abbaa kiyyaa dhaqa amma? Badee badee badee. Asma. Asma. Qabdii haftee jumatti. Eeqqee hamaan dhaabbate. Asma baafaaxaarii sim ol deebi. Banna ol deebi Asma. Abbaan koo badee, abbaan koo badee. Asmishaa. Asmishaa. Jazboota mucattiin gurraacheffatte akkam goona? Akkam goona? Yaa akii falli bade akka. Anaaf isiillee follow godhaa, du'aa follow godhuu duraan beektani. Asuma rabbi jedhi ol deebi, takkatti bicha ol deebi, takkatti bicha, bakka takkatti bicha waa sitti mee deema. Hin kuftee egaa, duubaan kuftee, takkatti bicha ol deebi, waa sitti mee deema. Mubaarak musammaati. Asma. Asmisha. Berberi እና ብሔረሰቦች እና ጀዝቦች akkam godha? Miliquu? Rabbii kiyya nu balleessedha. Wallaahi rabbi nu balleessedha. Namni 1700 nama kamaan hin miliqa. Jalaa miliqaa bubbee asitti hin argine jettuu waa taate illee namni 1700 nama kama. Hin dhageettanii? Follow na godhaa jecha afaan Oromooti. Hin miliqaanii yoo isiin duutellee hin arginedha, natti hin ragina. Inni gasti masanuudha, natti hin ragina, hojii waa taate rabbi jedha. An miskiina, an dalagataa baadiyyaati, na beektanii, ani mucattii tana qubooleettiitti bira dhaabadhee dhufe. Isiin immoo to'a tokko kunoo na jalaan dhageettu. Eh? Namni 1700 follow na godhaa, nama kama. Follow na godhaa intala Follow na godhaa. gaggabdee isheessu bayyeessu. Califtanii lallaalinaa, follow na godhaani miskiina keessanii. Yoo si asuma rabbii jedhi takkatti bicha ol deebi, sa'aatiin dalagaa narra taree taa'ee sitti haasaaraan. Raasaa taa'ee sitti haasa'u jira, dalagatuu ba'ee. Wallaahi asuma raasaa taa'ee sitti haasa'u jira, kun ol sin mul'isa. Rabbii jedhi takka bicha ol deebi, raasaa taa'ee sitti haasa'u jira, faradoo nyaatan kennine, kinoo farda rabaa dhaabataa jiru. Asuma. Asuma. Asuma takkatti ol deebi, rabbi laali kararra taa'ee sitti haasaara. Eegi hamaan dhaabate. Abboo namni 1700 follow na godhaa naa jedhiftanii maal jeteettan? Eda'uu narraa balleessaa. Marti keessa eda'uu narraa balleessaa. 1700n jirtanii eda'uu kana narraa balleessaa, namni 1700 marti. Minaan asoo wajjin jechuudha. Asmaa raasaa ta'ee sitti haasa'u jira, dhala dabattiin gandaa maal taateen ala hedduu jechuudha. Asmaa dubbadhu. Asmaa. Asmisha. Asma. Bade bade. Adda adda mishiqqaa tare. Wallahi mishiqqaa seene adda. Asma. Asma. Follow na godhaa abboo, jedhiftanii tataa'ina isin gubadhi an xiyyiitiin akka heeraati yaabu. 1700 follow na godhaa marti keessaa, dalagaa arabaa dhiisee raasaa taara. Daamattiin ganda waa taanaan badee na gaafatanii attam biyya ta'a. Ana odoo hangastii isiirra dhukuftee bar. Asmaa. Asmishaa. Amma akka godhu bichaa commentii maa barreessa hin goonu godhuu baatte dhiisi kaa shamaa keetii dhiisi maal gootaa commentii barreessa godhuun hedduu mi dhiisi ofiin boontu atillee godhuun hedduu mi dhiisi warri na jaalatta follow na godhaa የሚወዳችሁ follow na godhaa bubbee zagureeti namni na jaalatta follow na godhaa namni na hin jaalanne maal goota na goote na godhuu baatte silaa na hin jaalattu waan ta'eef bu'aa naan qabdu yoo follow na goote commentiin na arrabsita maaltu naa si dhima maraadha ammallee. Ka fayyaa qabdu bichaa follow na godhi. Ka fayyaa hin qabne hin barbaadu ani. Haatota kisfaardeetii hin barbaadu. Warri kisfaardeetii hin taane bichaan follow na godha. Faateen daabboo alaa hin qabne bichaan follow na godha. Warra daabboo alaa qabu hin jaaladhu ani. Jazbaa walii gala. Faateen daabboo alaa hin qabne hundi isii nan makamaa. Miskiina isin obboleeyyan tiyya. Faateen daabboo alaa qabdu nikkishettee safara kiyya geettee follow nan godhin. Isin hin barbaadu ani. Wallaahi. Faateen daabboo alaa hin qabne ta'u beektan marti follow na godha. Asmaa daganne oduma hin. Asma. Asmaa rabbii keetii jedhi ol bahi. Rabbumaa jedhi takkatti ol deebi Asmaa. Isinii meera laal faaxee miskiini ta daabboo alaa hin qabne marti follow na godhaa. Warri daabboo alaa hin qabne marti. Wallaahi dhugaa isiniin jedha isinii dachaasa. Faaxee daabboo alaa hin qabne guutuu. Ee badde mucattiin maal taate? Koottu ebada mucattiin maal taate biyyeen na nyaatte wallaahi laaziim. Namni 500,000 kun follow na godhaa. Bubbee ol deebisi lubbuu. Mucattiin maal taate bade. Koottu habiibti tiyya as siqi koottuti. Hin yaadini. Hin kufte na fakkaate wallaahi laaziim ardiitti zoore. As mukkaa. As mishaa. Habiibti. Ee biyya ma isin nyaate Oromoo muzammilitti share godhaa. Follow na godhaa namni 500,000 kun hundi keessanuyyuu. Asmaayyee anaa kee wallaahi laaziim. Ee badee. Asmaayyee. Aboo copy link share dhiisati mucatti share godhaa wallaahi billaahi mucattiin tun waan tokko taanaan walirraa gadi buunu muzammiliin warabbal kaaba hayaata wal balleessina malee muzammilitti share godhaa hundi keessan qaqqabaa muzammil share godhaa. Let's go. Mucattiin of ajjeesaa jirti waan ta'eef jechuudha muzammilitti share godhaa hundi keessanuyyuu. Wallaahi laaziim mucattiin tun waan tokko taatee na warabbal kaaba dhageeffadhaa. Muzammilin osoo hin ta'in jechuudha. Namni tokko hin jiraattan jechuudha Saudi Arabiyaa tana keessa isinii galee mucattiin tuni jechuudha. Eda mana san keessa ol galchanii mana Muzammil keessa jechuudha. Si hin barbaadu, argaa kee hin fedhu, waan takka si hin beeku jedheen jechuun wanni afaan namaa nama share godha wallaahi laazii bajjala ture. Asmaan nan beektu malee asmaan hedduu takka saahibatii jedhattiin tun ana keessallee. Anaaf isiin hiriyyaadha isinii galee na himatti an rakkinna isii guutuun beeka. Wallaahi dhugama qalbitti hin jiru an. Jedhaniini nuti si hin barbaannu si hin barbaadu barbaaddu of ajjeesi barbaaddu of fannisi jedheen jechuu eda mana ofii ol galchee sii galee kanarraa ka ka'e jechuudha mucattii waddadaati wallaahi waa nyaanne waa hin dhuyne kunu akkanatti jirti jechuudha dhageeffadha hoo mucattiin tun waan takka taate muzammil namni isii ajjeese jechuudha muzammil irratti hundi keessan qaqqabaati share godha wallaahi la'aziim isuma dhugaati asmishaa Koottu moderator naa kenni habiibti tiyyaa si wajjin jira asik koottu moderator naa kenni koottu lubbuu wallaahi mucattiin tun waan takka haa taatu warabbal kaabaa isinii galee maaltu isin kolfisiisa Oromoo warabbal kaaba dhugama dubbii dhugaati mucattiin tun waan takka taatee jennaan jechuudha isinii galee muzammiliin isarraa gadi hin buune jechuudha namni nama jaalatuun duraan jira namni nama affaaqaruun duraan jira isiin haaraya hin baane. Isiin aaddisii hin baane follow godhaa waa hunda keessan isinitti hima. Namni 1800 qaqqabaa follow na godhan, Samiiraa isinii deebisa. Warabbal kaaba dhugama annam osoo isinis taate akkana sagalee isinii ta'an. Isinii galee mucattiin tun hiriyyaa tiyyaa jechuudha. Wallaahi laaziim isuma dhugaati. Sirriitti wal beeyna. Kazaan jechuudha. Hundi keessan follow na godhaa, isinii deebisa. Isin galcha muditaran qaba, follow na godha. Nama follow na godhe qofa galcha keessa ol seentan. Kazaan jechuudha. Akkas jedhanii jechuun muudiitti qabataa bulan, isinii galee namni muudiitti qabataa bulee akkasitti mucattiin kun amma of ajjeesa jedhee akkanatti taa'u jirti, isinii galee. Mee of haa ajjeestu, Suudi Arabiyaa keessa wajjin jiraan, isinii galee. Asmishaa habiibti anaa kee ishii, wallaahi laaziim anaa kee lubbuutti yaa warabbal kaabaa. Anaa kee habiibti, አይዞሽ። Yaa rakkoon qabu namni kana hunda godhe dhageeffadha. Namni mucattiin tun jechuudha buskunniti yoo jaalatte abbaa fedhe min chiggiraalle maaltu badame? Wallaahi mee maaltu bada? Wanni badu jira hin jiru jechuudha. Wallaahi dhugam. Haati Oromoon tun kayri man qabdu yaaki. Wallaahi laazim. Mee mucattiin tuni abbaa feete yoo jaalatti maaltu irraa bada? Achi siqitaa jawaan harkaan tuqini asmaanatu haasaya. Ani haasayin, achi siqitaa deemi. Taataaf.